Washiti wal keenya adoora mallattoo keenya badaane kanitu badaane zabbalni dhoofsisa namni kiite ofii dhammayaa jigaagoo nama dhoofsisa. Amne guddaadhaan haasifanne. Yaa goota koo qulqulluun qabne booruu gadadoo cabsee kan gadaan biyya jaaru. Yaa goota koo qulqulluun qabne booruu gadadoo cabsee kan gadaan biyya jaaru. Yaa goota koo diinni kee diina kooti. Yaa Oromoo firri kees fiira kooti. Yaa goota koo hayyuuf beekan badhaate. Yaa Oromoo kanaaf bakkalcha taate. Qulqulluun qabne booruu gadadoo cabsee kan gadaan biyya jaaru. Qulqulluun qabne booruu gadadoo cabsee kan gadaan biyya jaaru. Ashamyaa gurbee warra galaanii diddee lakki jennaanii. Lakkoofnee uummata keenyatti duula na filadhaa yoo jennu karaa injifannoo keenyatti fuusisuu dandeenyuun hojiiwwan uummata keenya waliin hojjanne baay'eetu jira. Kanaaf paartiin badhaadhinaa waan waadaa galee akkuma kanaan dura raawwatu ammas karoora itti aanu keessatti filannoo marsaa kana keessatti yoo waadaa gallu karaa quuqama qabuun uummata keenya waliin taanee waan waadaa galle akka raawwannu ta'uu ibsuun barbaada. Tole warri biiftuu hundi keessan jirtan. Tole barii jijjiiramaa irraa galee paartiin keenya bu'aawwan gaggaarii uummata keenyaaf fidee jira. Ammas jijjiirama argame kana bu'aa uummata keenya irratti dhufe kana itti fufsiisuudhaaf kaardii filannoo isin harka jiru. Kaardii filannoo mana keessan jiru jijjiirama fufsiisuudhaaf gahee olaanaa qaba. Mallattoo sirriitti adda baafattanii kaadhimamtoota sirriitti adda baafattanii sagalee caalmadhaan aanaa kanarratti mo'achuun jiraachuu danda'uu qaba. Jirtanii? Sagalee caalmanii dhufaa? Waggoottan shanan darban hojii bal'aa hojjechuu danda'ee jira. Kanaanis
aantummaa uummata isaa, gartummaa uummata isaa akkasumas immoo jijjiirama uummataaf fiduu qabu gara fuulduraattis immoo abdii uummatatti akka horuu danda'u hojii bal'aa hojjetamaa dhufee jira. Uummanni keenya kan waggaa 5 dabarsine qofa osoo hin ta'in waggoottan 5 itti aananis haala hojjechuu dandeenyuuf sagalee isaanii kennuudhaaf ganamaan akka aanaa Biiftuutti baatanii bifa ho'aa fi bifa miira guddaa qabu kanaan nu simachuun keessan mallattoo kana mirkaneessudha.